Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya adda irraatiin dhimma godaansa seeraan alaa wal qabatee sababootaa fi ka'umsa rakkoo godaansa seeraan alaaf lammiilee saaxilan irratti waltajjii gumii balal kan marsaa 22ffaan mata duree godaansa seeraan alaa sababoota miidhaa fi furmaata isaa jedhuun waajjira pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti adeemsifameen yaadota qooda fudhattoota irraa ka'anii fi deebii dubbii himaa ministeera Haajaa Alaa Ambaasaddar Diinaa Muftiin kennan isin biraan geenyaa hanga dhumaatti nu faana turaa jenna. Akka biyyaatti lammiileen biyyattii hedduun jireenya keenya jijjiirra jechuun biyyoota adda addaatti karaa seeraan alaan godaanuun biyya ormaatti balaaf saaxilamaa jiru. Dubbii himaa ministeera dhimma alaa Ambaasaddar Diinaa Muftiin ka'umsi godaansa seeraan alaa namoonni jireenya qananii fageenya irraa hawwuun hubannoo malee rakkoo uumamuu fi burjaajii namoonni wal gidduutti uumaniin dhufaa jedhu. Migration mti kun bifa qabaga. Tokko economic migration warri jedhamu warra qabeenya irratti waan tararra'een rakkoo qabeenya tararra'een irraa ka'ee warra baqatu jechuudha. Social migration immoo akkuma reef jenne gender maaloo wanta fakkaatu wajjin wanta wal qabame irratti rakkoo dhalate irraa ka'ee warra baqatu. Political migration warra jennu jira akkuma isaan reef kaasan environmental migration is jiru. Fakkeenyaaf lafti faacittee lolaan dhalatee roobni guddaan dhufee dhalatu kee wanta fakkaatu kan wajjin kadeemanis jiru. So impactiin godaansa seeraan alaa kuni isas bakka lamatti ilaallee laaluu jenna bakka lamatti kunne jechuudha. Impactiin biyya warri baqatu irratti impactiin inni fidu jira. Tokko family dislocation irraa jalqabe jechuudha. Psychologically loss jira inni wanta guddaadha. Actually tangibly maalidha wanti kun inni fidu jedhamee ilaalamu malee psychologically yoo ilaalame psychological impactiin isaa baay'ee guddaadha. Maatii tokkorraa nam tokko bakka bahetti maatiin sun yaada nama baheessan nama baqateessan ganama galgala isa yaada. Kun haadha irrattis abbaa irratti obboleeyyan irratti friends ollaa irrattis impactiin inni qabu psychologically guddaadha. Kan lammataa namni deemu kuni maal qabaadha. Fakkeenyaaf nama beekumsa qabu akkuma reef jenne kaatagoriidhaan Awurooppaa warra deeman ture Ameerikaa deeman qabu. Beekumsa qabaa muuxannoo guddaa qabaa muuxannoo san fudhatee deema. Brain drain asirraa hin gogsa jechuudha biyyattirra. Asitti rakkoo uuma biyyarraa bahurra. Garuu biyyi sun biyyi inni itti deemu brain gain argatti. So brain drain versus brain gain jechuudha. So asitti rakkoo uuma impactii negatiiviidha. Yoo deemus immoo ka'eetuma hin deemu. Qotiyyoo ka qabus yoo qotee bulaa ta'e haadhaaf abbaan qotiyyoo qaban tokkos gurguratanii gurgurachiisee itti deemu. Dislocationii guddaa fida jechuudha. Maallaqa baay'ee baasa. Wanta san wanta commensurate walatti hin argatu it's very difficult hin argatu in most cases. Fakkeenyaaf ammas baay'ee hin jijjiiramne biyya Kanaadaa jedhamtu biyya namni keenya baay'ee jiru gara waggaa 6 jiraadheen ture. Nama baay'ee jira namni biyya keenya irraa deeme. Namni Itoophiyaatiif namni Somaalee particularly. For sure statistics harkaan qabu namni baay'een akkuma reef jedhame hojii hin qabu. Welfare system jedhu welfare irra ta'a. Waa muranii fi kennaniif waan xinnoo akka hin du'u ala buluu hin danda'u. Kanaadaa keessatti ala buluu hin danda'amu. 9 cabbiidha. Negative maaloo 20 achi keessa namni hin du'a ala turuu hin danda'u. So kapitalizimiin immoo siistemii qabu. Siistemii isaa stable godhuudhaaf welfare kenna. Namni akka hin jeeqne akka rakkoon uumne jechuudha. Kanaaf baay'een namni isa achi jiru welfare irra ta'a. Ganama ka'eetti buna isaa dhugee achumatti haasaa oolaa maal godhaa oolaa. As yoo dhufu wanta kana ibsu. Dhugaa kana immoo admiitiin godhu wanta biraa hima. Akkasii nama akkasiiti jedha. Kun normally naturally wama ta'u garuu kuni maal argisiisa commensurate wanta hin argatu jechuudha achi deeme. Familiidhaaf waan xiqqoo remittance erguu hin danda'a. Kana hundaa miti. Ka baratan jiru.
ka fayyadan jiru, ka biyya fayyadan jiru, ka waan guddaa fidanis jiru maraa miti. Garuu baay'een isaa akkas. The same thing holds true in Sweden. Achi soggaa afur jiraadheen jira. Scandinavian in general innis welfare systemidha akka Kanaadaatti. Xinnoo warra Ameerikaa jiramtu humnaan fiffiigan malee jiraachuu hin danda'an. Ameerikaa keessa welfarii baay'een hin jiru. Except warri dimokiraatonni bitu Minneapolis maal warri achi jiraatte yoo beektan ta'e achitti yoo ta'e malee gara biraa baay'ee namni kennas baay'ee jira Minneapolis. So kanaafi wanta asii barbaadee hawwee dhaqe san in argatu in most cases. Ka argatus jira but by and large in argatu sun kun rakkoodha jechuudha. Kun psychologically waan inni fidu devastation inni fidu baay'ee guddaadha. On individual migrants family isaarrattis biyyatti irrattis jechuudha. Hirmaattonni waltajjichaa rakkoo guddaan godaansa seeraan alaaf lammiilee saaxilaa jiru rakkoo dinagdee waan ta'eef keessattuu hojii dhabdummaa dargaggoota bira jiru furuun furmaata waaraadha. Sanaafis ammoo mootummaan abbootiin qabeenyaa fi lammiileen biyyattii hunduu dirqama isaanii ba'uu akka qaban gaafatanis jiru. Keessattuu dhimmi kun kallattiidhaan akka Oromiyaatti seektara keenya ilaalaa irrattis hojjechaatis turre akkuma hundi keenya waliin hubannutti giddugala bahaa yookaan Saudi Arabiyaa irraa eegaa uummanni keenyas deebi'u eegalee kallattiidhaan hojii kana hordofaa jirraa jechuudha. Maaltu waan kana fide jennee akka ilaallu qabxiilee reefu hundana akka kaafne keessa akka biyyaatti biyyi tokko rakkinoonni akka siyaasaa dinagdee hawaasummaadhaa biyya takka keessatti rakkoon sabatiinsa dhabuudhaa waan akkasii kan hoggalatu uummanni tokko hojii dhablummaan ni jira hiyyummaan ni jira kana kanaan biyya fi jaalatu biyya keessa dhalata san dhiisee biyya ambaatti gaa godaanuuf jiruuf jireenya isaa jijjiirachumaaf hiika biraan qabu. Haa ta'u san ammoo karaa seeraatiin yoo barateetiin ogummaa qabaatee karaa seeraatiin deeme irra bu'aa qabaaf. Isa kanarrattis hubannoos bal'inaan kan naasis turre ammallee irratti hojjechuu nu barbaachisaa jechuudha. Kana keessa akka Oromiyaadhaatti naannoon godaansi kun itti baay'atu yookaan baqattummaan kun itti baay'atu naannoo kami kanallee adda baafnee godinoota kam jennee adda baafnee harkaa qabna jechuu akka biiroodhaatti. Achi keessatti maaltu barbaachisa? Caasaalee gubbaarraa haga gadiitti hubannaa kennuudhaaf koree ijaaruu barbaachisaa jechuudha. Koreen kun hanga gandaatti yoo ijaaramee dhimma kanarratti hubannaa gahaa kennan godaansa seeraa ala jechuun maal jechuudha. Yoo seeraan deeman ammoo bu'aan isaatii fi yoo seeraan ala deeman miidhaan namarra ga'u maali? Fafni isaa kajuu bal'inaan barnoota kan nu barbaachisa. Kun immoo akkuma reemuutti najame sektara tokko qofa osoo hin tahin biiroolee keessaafuu barnootaa biiroo dhimma carraa'uu hojii carraa'uu mudhaatii fi akkasumatti biiroolee qonnaa wajjinis bifa waliigalaatiin bal'inaan irratti hojiin kun waan hojjetamuu qabu jennee ilaallaa jechuudha. Namni ogummaa garaagaraati qaba. Ogummaa adda addaa kan inni qabu kanaan of jibbee akka inni biyya ambaan laalle yoo qonnaa irratti ogummaa qabaate akkamitti qonnaa keessatti hirmaata? Yoo ogummaa dhimmoota garaagaraa irratti qabaate akkamitti ogummaa isaasaniin ofirratti abdatee biyya isaa keessa waa hojjeta? Kun ilaalamuu qabaa jechuudha. Rakkoo godaansa seeraan alaatiif godaansi seeraallee mataan isaa sababoota ta'an jedheetiin natti mul'ata jechuudha. Warrummaan seeraan godaananii biyya alaatti deemanii ala jiranillee warra seeraan ala akka godaananiif sababa guddaa kan ta'e keessaa tokko kana kan natti mul'ata. Biyyattiin keenya yookaan yeroo dheeraa ilaallu taate aadaa tahee jira wanni godaansa jedhu kun. Namni jireenya gaarii qabaatee jireenya fokkataa qabaatee waan hiyyummaa fi balaa biyyattii keessatti deemu qofaan osoo hin taane wanni godaansa jedhu kun yeroo dheeraa ka'ee aadaa tahee jira jechuudha. Kararra deemnee amma yoo nama 10 gaafate maal hawwitoo jedhan Ameerikaa deemuu jedha yookaan ammoo Dubaay deemuu jedhama namni keenya. Kun ammoo waan amma yeroo gabaabaa keenya keessatti eegalee miti. Yookaan yaadannoo taatuuf booda deebinee taphattoonni kubbaa biyyaa bara dheeraadhaaf biyya alaa deeman bakkuma deemanitti hafan. Artistoonni keenya akkas, politiciaaniin keenya akkas, ambaasaaddaroonni keenya akkas. Qabaataan biyyattii keessa jiru wanni inni hawwu viizaa eessaa bitadhaa, viizaa eessaa gurguradhaa, biyya faranjiitti itti dhufte eenyuttiin heeruma jedheetiin deemuu qofa hawwa jechuudha. Maal ta'e kuni aadaan baqachuun akka aadaatitti jechuudha. Biyya faranjii keessa hanga tokko turre baqattoota biyya Afrikaa kana keessa haayilii namni baqataan uummata Itoophiyaatiif uummata Somaaleeti.
Somaaleen biyya isaatu diigamee rakkoo biyyattii keessatti jirtu isa diisise ka jettu yoo lafa keette dhugatti rakkoon Itoophiyaa keessaa nama godaansiftamoo tokko aadaadha jechuudha. Aadaa ta'ee jira. Keessattuu namoonni karaa seeraan alaatiin akka godaanan dallaalota adda addaatiin namoota irratti hojjetaman irratti osoo daandiin jalqabiin namoonni baay'een miidhaan adda addaa irra gaha. Keessattuu amma namoonni gara biyya alaatiitti karaa seeraan alaatiin akka deeman taasifaman sun namoota ijoollee baadiyyaa keessaa bahanii odeeffannoo baay'ee hin qabanu baay'ee isaa odeeffannoo kanarraa namoota fagaatani waan ta'eef namoonni dallaala ta'an sun tokkoffaa mana ofiitiitti lammaffaa manoota firoota isaaniitiitti gara magaalaatti fidanii hojii shaakaltu jechuudhaan saamichi humnaa hamaatu gaggeeffamaa jira. Yoo xiqqaate ji'a 3 ji'a 4 waggaa tokko kaffaltii malee mana isaanii keessatti hojii bartu jedhanii bilisaan saamicha humnaa hamaatu gaggeeffamaa jira jechuudha. Gaafa deemtan hojii akkasitti hojjettu waan ta'eef asitti shaakaltu karaa jedhuun jechuudha. Dhimmoonni kun bal'inaan toora naannawa magaala Finfinnee fi magaala Finfinnee dabalatee hidhata qabu waan ta'eef bal'inaan saamicha akkasii akka gaggeeffamuu fi miidhaa hamaa ta'uusaa kana laaluun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Lammaffaa egaa daandii jalqabanii daandii dheeraa deemuu hin beela'uu hin dheebotuu san qofaa miti reebicha adda addaa irra gahaa dubartoota baay'ee isaanii waan ta'eef miidhaa adda addaatiif hin qunnamuu gudeeddiin adda addaa irra gahaa ajjeechaan irra gahaa kana baay'ee isaa hin beekna waan ta'eef daandii gaafa jalqaban mataa isaatiin akka jalqaba ka'aa ture balaa tiraafikaa dabalatee namoonni kana keessa darban immoo bakka gahuu qaban osoo hin gahin immoo asumaan immoo qaama seeraatiin qabamanii mana hidhaa keessatti dararaman baay'ee isaanii hin jiru jechuudha daandii jalqabanii booda jechuudha. Faayinaalii kan hunda keessa darban immoo bakka gahan gaafa gahan akka sila ka'aa ture san waan manaa karoorfatanii bahan san bira qaqqabuu dhiisuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf carraa hojii dhabanii namoonni hedduu araada adda addaatiif saaxilamanii warra amma deebi'anii dhufanirraa waan baay'ee hubachuu ni danda'ama jechuudha. Wanni isaan achitti ta'aa turan rakkoo isaan qunnamaa ture jechuudha. Kanaaf egaa gahanii booda mataa isaatiin waan yaadassan gaafa dhaban rakkoo hamaatiif saaxilamuu jechuudha. Gahanii immoo egaa deebi'anii boodas mataa isaatiin namoonni rakkoo adda addaatiif saaxilaman jiru. Namni daandiitti ba'ee jira dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Gaafa achi dhaqanii maallaqa xiqqaadhaan hojii guddaa hojjetanii too maallaquma argatan san gaafa ergan hookan hiriyaadhaaf ergu hookan maatiitti ergu maallaqni ergame sun immoo akkaataa san ergassanii waan yaadassaniif bakka tokko taa'ee isaan eeguu dhiisuu danda'a. Maallaqni sun jalaa qisaasa'uu danda'a. Gaafa inni dhabame namoonni hedduu isaanii dubartoonni hedduu isaanii sammuu isaanii yerootti tuqamee toon rakkoo adda addaatiif saaxilaman baay'ee jira jechuudha. Kanaaf dhimmi godaansa seeraan alaa ka'umsa isaati irratti mari'achuun ka'umsi isaa maayinni inni irratti mari'achuu qofa osoo hin ta'in miidhaa qaqqabu kana mataa isaatiin irratti qofa mari'achuu osoo hin ta'in falli maaliinni waan jedhu sun akka waliigalaatti ajandaa hunda keenya odoo ta'e gaarii dheedheetti yaada. Duutu uumame yoo waraanii dhalatu yoo beelli buusu laanuun baqatanii miti barkanumaa baqatanii. Karaa kibbaa kanaan karaa Keeniyaa kanaan yeroo rakkoo mootummaa argeetu hundaa yoo baqatanii kaampii jira kaampii 2 jira. Ollaan kiyyachu waan taateef beeka. Kaampiin sun yeroo dargiin kufti ijaarame. Itti baqatanii ture achumaan biyya daddaatti faca'anii yeroo waraan juntaa kana kaampii sun deebi'anii haaromsan mootummaa Ameerikaa tarkeessa qabna fakkaata na caalquu qabdan. Kan jechuun kootu godaanii kootu baqadhu godaanan akkasii kaseeran gaafatamu jira waan jedhu gaafii tokkoffaa kan qabu. Lammaffaa ambaasaadder kaasanii jiran godaansillee meentaaliitiidha. Deebiillee meentaaliitiidha akka warri Amises Jerfaan jedhanii conceptual coming back jedhanii yoo mataa isin deebiin duddaan hin deebitu. Yoo fakkeenya biyya keenya kana keessatti hoogganaan diivi guute ijoollee maal taatu. Hooggansi mootummaa yoo diivi guute dhugaa jirtu garraa miti ijoollee maal taati. Yoo namni PhD baratu PhD qabu diivi guute obboleessa high school baratu maal ta'a. Kanaaf meentaalitii irratti baqachuun jalqaba mataa keessa baqatu waan taateef achirrallee laalamuu qaba kan jedhu. Godaansi seeraan alaa miidhaa guddaa kan qabu ta'uu fi keessattuu balaan jalqabaa namoota seeraan ala godaanan irra kan dhaqqabuu fi dabalataan xiinsammuu maatii irrattis miidhaa guddaatu gaha. Mootummaan lammiilee biyyoota adda addaa keessattuu biyyoota akka Arabaa keessatti rakkachaa turan galchuuf
hojii guddaa hojjechaa jiraachuus Ambaasaddar Diinaa Muftiin waltajjii marii kanarratti himaniitiin jiru. Warra ala jiranii warra alatti dhaqanii rakkatan deebisuudhaaf wanni hojjetamaa jiru jira. Akkuma beektan amma Saawudii irraa almost nama 100,000 hin deebifnee hojii jalqabnee torbaanitti yeroo 3 fidaa jirra. Tiimiin tokko Yamanis deemeera amma Yaman jira as we speak. Yamanis warri deebi'u baay'ee jira. Taanzaaniyaas akkasuma hidhaa jiru. Torbaanuma kana warra Taanzaaniyaa kan hojii mari'ataa jira. Kuni simbitamicha adrees godhuudha malee solution miti. By the way biyya kanatti nama baqate deebisuu biyya keenya deebisuun akkuma beektan yeroo dheeraa qaba. Waggaa 7-6 duras na yaadadha. Akkanuma Saawudii akkanuma deebisaa turre. Eerpoortii kana dhaabannee Finnaa hin galla. Yeroo tokko torbaan dabra galanii torbaan lammataa kan deebi'antu jira. Eerpoortiitti argita. Saayikilii mata vicious circleidha. Inni solutionii ta'uu hin danda'u. Ammaaf garuu adrees godhuudhaaf stressii jiru wanti godhuudhaaf waan ta'u. Wanti guddaan akka biyyaatti wanta reef kakaafne gurguddaa san anaa fi buleeskii wal gargaarree gaafanne san pull factors warra asii waan asii alatti dhiibuu san adrees godhuu qabna. Isa qormaataan ta'uu qaba, beekumsaan ta'uu qaba actually emotionally ta'uu qabu. Factory kanamu factory kamtu kam caala. Factory kamtu alatti dhiibaa jira kamtu ka jedhu addaan baafannee achirratti hojjetamuu qaba jechuudha. Push factors maalu pull factors. Push factors. Pull factors irratti conscious irratti hojjetudha. Akkuma reef amma kakaafne kanatti fooramiin akka gumii bola kunis gargaaruu danda'a maaliifi namni ala jiru koo marti koo fayyadamaa hin jiru. Awurooppaa Ameerikaa jechuun koo biyya jannataa miti. Biyya maallaqa ittiin haratanii miti. Rakkoo jira. Namni keenya achi jirus rakkoo qaba. Hin himatu. Rakkoon jiru maali dhufee hin dubbatu. Ijoollee nama baay'ee jiru naan beeku Kaanadaa gaafa ture san Siwiidinittis baay'een isaanii wal farra jiru asitti yoon argu waan biraa himan. Maatii isaanittis wanni himan adda. Nama tuqxu nama kabajuu jiraami. Waan biraa ta'e isaan asitti baank maaneejarii akkasii yuunivarsiitii akkas hojjedha maal. Kana himatu achi yoo deebi'u wanni tokko jiraayyuu surumaa jookii tokko isinitti himuun barbaade. Ijoolleen tokko maal natti himan yeroo tokko akkuma taaneetti doolaara gara 3,000 walitti qabannaa naan jedhan Kanaadaadha as dhufuudhaaf. Isii qabannee dhufnee yoo san birrii 7 3,700tti jijjiirraa 21,000 nu taatii jedhan. Tureera warri asitti bakka baay'ee deemnee bakka bashannanaa kanatti ufimnaa jedhan. Nama akkasiiti baanki maaneejarii ibalullee si qaxara jennaa kana jedhaa oolleetti yoo maallaqatti yoo dhumtu dhokannee baanaa jedhan. Achi geenneet I really had a nice time jedhaa xaragnaa. Kunuu ka xaraguu danda'u. I really had a nice time. Asitti bar maaneejara maali wanni hin ta'in hin jiru kana jira. So push factor irratti hojjetamuu qaba. Conscious irratti illee hojjetamuu qaba. I think factoroota kana adreesii yoo goone akkuma ammaa isin marii kaaftanii babal'isuu dandeettu. Hopefully wanta kana gadhiisuu dandeenya. Kan biraa legalize godhuudha. Rakkoo godaansa seeraan alaa kana hambisuuf mootummaan rakkoo jidhabdummaa dargaggoota bira jiru yoo furee fi lammiileen hundi dhimma kanarratti yoo dammaqee godaansi seeraan alaa kan hir'isuun akka danda'amuu fi keessattuu rakkoon jidhabdummaa dargaggoota bira jiru hundeen yoo furamee fi hojmaanni walxaxaamman hojii mootummaa keessa jiru yoo furame rakkinni kun fala argatas jechuun qooda fudhattoonni yaada isaanii waltajjicharraas kan kaasanii. Kara biraa dargaggoota keenya akka biyya ambaa hin laalle gaggabaabsee dubbachuudhaaf maal gochuun nurra jira kajuusan dargaggoota waldaan ijaaramanii dhimma diinagdee irratti hojjetan hayyama kennuufii dhabuudhaan deddeebisuun rakkoodha. Kun akka mootummaatti furmaata argachuu qaba. Qaamni hayyama kennu kan dargaggoonni yeroo ijaaraman diinagdee keenya guddifna, diinagdee irratti fuulleeffanna, biyya teenya irratti waa jijjiiruu barbaanna, hojii dhabaa balleessuu barbaanna jechuudhaan ifirraan kaka'anii warreen ijaaraman har'a boru iftaan jechuudhaan yoo lafarra waan goote hamila cabinsaa dhufa jechuudha. Kun bal'inaan keessattuu lafa godaansi itti baay'atu keessatti godinoota godaansi itti baay'atu kana keessatti wanneen akkasii kun yoo babal'ateetiin
Findisa yookaan deeggarsa akka mootummaatti illee warri mootummaalleen kana bira dhaabbatee jijjiiramee dhufuu danda'a jechuudha. Inni kana argamu akka alatti hin godaanne akka ala ilaalle taasisuu danda'a jechuudha. Kuni waan bal'inaan irratti hojjetamuu qabu jenneeti ilaallaa jechuudha. Kara biraatiin waltajjiin bal'aan tokko dhimmi godaan seera alaa kun akkuma rakkina addunyaatti rakkina keenyaas ta'ee jira. Akkuma biyyaattu waltajjiin beekamaan tokko qophaa'ee dhimma kanarratti beeytoonni abbootiin gadaa abbootiin amantiis irraa hirmaatanii wanni kun akkamitti lafa qabachuu danda'a. Hundinuu qooda mataa isaa qaba. Caasaan mootummaa gubbaarraa haga gadiitti dirqama qaba gaafatamaa turre jira jechuudha. Naannoo keenyatti eenyutu godaanaa jira. Isaan kun maali rakkoon isaanii? Rakkina kana immoo akkamitti furuu dandeenya jechuudhaan itti yaadamuu qaba. Ambasaader nama biyya alaatti baqataa galchuuf yaaluu jirraa jiran gaariidha. Otoo ka baqatee gara biyya baay'ee galchuuf yaaluu jirru ka jiruyyuu qabachuu qabna. Ka jiruyyuu haal tokko jira haalii addaa ka uumame. Namni yookaan waraan baqata yookiin beela baqata. Waraanallee qabnam. Waraan gosa konfliktii walitti bu'iinsa adda addaa hin qabna hubattanii jirtan. Beeltilleen ka duraan hin jirre rakkoonu kallattii jijjiiratte duri beeltii karaa kaabaa kanaaf walloo dirqii maamaan jedhan malee baaleen beelofte hin dhageenye. Hin beektan badda baalee ta'anii qamadii dhabuun farreedhaan baaleen beela'e. Hongeessan Boorana beela'e waan hin beekne. Jarri kun ammoo Itoophiyaayyuu keessaa laayivilihuddii warraa horsiisee bula waan taateef akka warra giddugala kanallee mala adda addaatiin addaatuudha jiraachuu hin danda'u. Kanaaf baalee Harargee haga Booranaa horiin baran dhume hin beeka kabajamoo baambuusaa gonofaa yoo silala ka'ame biyyatti irrattu dhiibba qaba. Anna malkan tokkotti horiin 300 irra du'e namni attaan nam beeku horiin 300 halkan tokkotti overnight iddoo beeka. Yoo sila kalkuleetan maali? Ammoo jarri kuni alternative means of life akka warra giddugala kan waan hin qabneef rakkoon biraa ka godaansa danuu kallattii kanaan baalee akka booraan mudachuu dandeetu waan jedha otoo biyyaa galchinu ka biyyaallee qabachuu qabnu yaadu kaasaa galatooma. Namoonni dhiibbaa uumuu danda'an hojii kana keessatti gahee isaanii bahuu qabu. Artistoonni gahee isaanii bahuutu isaanirra jiraata. Atileetonni gahee isaanii bahuutu isaanirra jiraata. Waan hedduu hojjechaa turanii jiru, dhiibbaa uumaa turanii jiru, haala siyaas dinagdee biyya keenya jijjiiruu keessatti gahee isaanii bahaa turanii jiru. Kanarratti illee itti fayyadamuun dura jiraata jechuudha. Abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, haadholee siinqee, hayyoota hedduu qabna yuunivarsiitii keessaa. Qaamni kun hundumtisaatu gahee isaa bahachuutu sirra jiraata kan jedhu ani akka falaa keessatti osoo qabame. Inni kan biraa kan tarkaaffii fudhatamuu wal qabateeti. Amma dhugaa dubbachuudhaaf dallaalota seeraan alaa hawaasni eeruu hin kenna. Hin qabamu. Akka jedhamu neetworkii isaanii hamaadha. Dhugaadha. Garuu immoo tarkaaffiin isaan irratti fudhatamaa jiru maal fakkaata? Namni qabamee deebi'ee baha. Gaafa bahee immediately hojii wal fakkaataa irratti baha waan ta'eef dhimma tarkaaffiidhaanis wal qabatee jiru. Achirrattis illee gahee keenya karaa guutuu osoo baanee ani dhumarratti kan kaasuu barbaadu dhimma miidiyaati. Miidiyaan hojii guddaa hojjechuu danda'a. Dookumentarii fiilmiin adda addaa hojjetamee taateewwan achi jiru dhugaa jiru qolarraa kaasanii tun haqa jiru hawaasatti agarsiisuu keessatti miidiyaan gahee olaanaa qaba waan ta'eef gahee nama hundaa gaafata hundi keenya irratti duulee ta'u waan kana keessaa bahuun dura jiraata kan jedhu san kaasuu barbaadeetiin. Keessattuu amma worasti kan ta'e maa inni kan godaanaa jiru kuni kan dur caalaa haala jireenya biyyattii keessatti dalagaa dhabiinsarraa kan ka'e namoota hin baratintu godaana. Namoonni hin baratin yeroo godaanu tokko informeeshina biyyattii itti deemuu san hin beeku. Laangoojii biyyattii sanii hin beeku. Aadaa biyya sanii hin beeku. Wanni maatii isaatiin wal lollaan wanni inni sooliishinii jedhee lafa kaa'u maali wanni fala jedhee lafa kaa'u godaanuudha. Abbaa fi haatis jireenya isaanii jijjiirachuu kan danda'an qotatanii facaafatanii jireenya isaanii guddisuu caalaa ilma isaanii biyya alaa erguudhaan akka waan jijjiiranya isaanii ilaalutti fala godhatanii lafa kaa'an jechuudha. Kana jijjiiruun barbaachisaa ta'a. Aadaa godaansaan jireenya jijjiiru, aadaa rakkoon kan namarraa bahu godaansa jedhu kana ummata keenya keessa haquun waan hunda olitti barbaachisa. Aadaan hojii biyya keenya keessa jiru tootaalii jijjiiramuu danda'uudha qaba. Hojii tuffachuu dhiisuun biyya alaatti konkolaataa miicuun erga hojii hidhatee biyya keenya keessatti qaanii ta'uudhaan qabu jechuudha. Biyya alaatti mana fincaanii qulqulleessuun erga hojii hidhatee biyya dhalatanii guddatan maatii ofii bira ta'anii lammii ofii keessa ta'anii hojjechuun qaanii ta'uudhaan qabu jechuudha. Kanaaf immoo maal ta'uu danda'uudha qaba?
short term training yookiin immoo leenjii yeroo gaggabaabaa karaa professional person ta'een amma daddabalamee laatamuu qaba jechuudha. Kabaji biyya ofii keessattidha. Hojjetanii waan xiqqoo irraa kaasanii hojjetanii of jijjiiruun hin danda'ama wanta ta'eef. Kanaaf leenjiin gaggabaabaa yerootti namoota kanaaf laatamuu danda'uudha qaba. Gama mootummaatiinis dallaala seeraan alaa kan jedhamu yookiin immoo brokers warra jedhaman kana to'annootti gochuu danda'uudha qaba. Amma ittuma laphee irraa kaa'amee barbaadame dhuguma dhabamanii jaruma kana qabatanii akka nama deemutti illee ilaalanii jara kana bira gahuu hin danda'amanii ispeeshaalii warra biyya keessa jiru jechuudha. Hin dadhabama amma kun dhuguma. Kanaaf dallaala seeraan alaa irratti illee dhimmi kun ittiin hojjetamu ta'ennaan boriftaanis waan dhimmi kun dhaabbatuuf hin qabu jechuudha. Sadaffaan akka furmaataatti kan hin kaa'u hojii biirokiraatii xixiqqaa gandarra jiran aanaarra jiran sabsiitii warra ittiin jedhan yookiin immoo magaalaarra warra jiran kana hojii keessa galchuu dadhabuutiif biirokiraasii itti babaayisuun biirokiraasii xixiqqaa waan akka liqiitii hojii waan wal qabatu sheedii adda addaati hojiin wal qabatu hojii keessa galchuu dadhabuudhaan kan wal qabatu akka lammiin abdii kutatee gara biyya alaatti hin godaanne gochuudhaa fi dhimma kana irratti illee hojjetamuu danda'uudha qaba. Caasaa mootummaa keessatti illee kun hojjetamu taanaan gaariin ta'uchuu barbaadetanii. Keessattuu namoonni hojii dallaala seeraan alaa irratti bobba'uun lammiilee balaaf saaxilaa jiran mootummaan hordofuun tarkaanfii fudhachuu akka qabuu fi lammiilenis hojii osoo hin tuffannee akka hojjetan waltajjii marii kanaanis dhaamamee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya addaa irraa isiniif dhiyeessine dhimma godaansa seeraan alaatiin wal qabateen sababoota lammiilee rakkoodhaaf saaxilaman yaada marii dhiyaate isiniif dhiyeessine turre. Qophiin keenya kana fakkaata ture. Qopheessee kan isinii dhiyeesse Bulaa Nadhiitiin hanga qophii addaa biraatiin walitti deebinutti nagaan tura.